An salaatuma salaati keessin jennaan kaatee salaatu daaba kammee namni fuula keessa nama dhawaa dhala akkam fuula keessa na dhoyte akkana na goota amma Niin akkamittiin beekaa bari gabbaa. yaa mana dhiisaa. Yaa darasaan fuudhee isa tanaan beekoon wallee. Tiyyaan eegumaan fuudhan irra darasaa taatee. Tiyyaan sheekuma Ilmiin xiqqoo nama maraachitee ittiin duraan Oromoo. Sii kanninaan horiin hajii magaalaa bitatan seete ilmoo namaa. Soddaa akkanatti hin jarjariin kaasa maal taate wayi. Duuba ilmoo namaa. Taatu ni taati. Ta'uu baattu baala nooree taati. Ahlan leenca. Ahlan ahlan ahlan. Maal jirtu? Awo. Jirtaa? Yaa jirre gamuno. Gataa qotaa isman. Laalaa si. Laa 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 qotas. Taayi taayi taayi. Taayi kabar wayin guri jiranii teessee qotu. Hottu haasaa. Akkamiti? Nagaa mi? Nagaa. Ramadaanni akkami? Awoo kophaa ta'eetiin jiraati bagana dhuftee waayoo. Akkamatti yaadduu jira hawaanii barreesseetumaan bakka dhufte gaa. Nagaan na eedeeti. Jirra boo kunnoo. Hojiin akkami? Hojiin bareeddu akkami? Awoo nagee ati yaa'oo tabaranaata namaan beene. Maali? Saboo if sodaannee maaliif beene hoo? Maal sodaattaa? Saboo maaliif beene hoo mootummaan haadaan nama guutuu yammana keessaa baranaati. Mootummaa tan baanta qoy mootummaa dhaabbataa tana mootummaa koronaa baanta tabarana. Aboo yaa aboo atiis fiddee gaa kunoo. Haa. Antana bar turte eegaan dhageessee tabaronaa tana harkaa fi fuula maarree dhiqatu. Numa aboo waraqaa takka numaan dubbisanii fidanii kana dhiqannaan jalaa baasaa jiran namni dhukkuba jalaa kana boo'isa jira. Yoo dhiqata taate kun amata meeqa dhiqachuu jiraate. Tun balaadha jeetumaan firraa usee. Nama duraawwan sitti hima jeetiin dhufe anaa oduu si fidaa oduu maal na fiddaa usaate irraan tana. Hayyaa. Yaa aboo waan si garaa jiru dubbadhu haa. Hay. Awwa barsa namni walirra beekaami. Tana numa jiiga. Namni walirra beeka dhugumatti. Barana Ameerikaan deema jeetiin bar qabsoodhaan itti jira. Yaa wanti wata wayii tana hundatti himanii miti bartu. Awwa takkaan harkadha kaasaayibumatti himanii. Sittiin hima Silattuu karaa Ameerikaa kana gaa dullootumaan namachi fuudhaati. Awwa qalbii nan cabsin kaasa akkana itteeti. Niin beeka kaasa duraanii na kunoo saahiba kiyya tokko yaaboo wanni itti hiraartee mucaa muka fanniftee gizee achi dhaqu kunoo wanti miilli hudduutti irraa fuudhan tala. Miilan qabdu. Miilan qabdu. Saboo gattee seddaas kaayattii bari irra dhumtee jirti hudduun tun hundi irra dhumte intalaati. Awwa miila dhabdus gommaa afurii san qabdii makiinaa. Miila Santaatu gaa akkas goota. Asii wajjin shani hoggaasanii. Ah. Haa gaayyee gaamee yoo akkas taate gaa karaan irra wayyaa harkatteeti. Ani kunoo tiyyaa fi anaa fi tiyya mana keessa cinqii ol kaa'u jirraa kunoo ni gartaa. Maal jetti hoo? Nama maal yoo akii maal jetti jettaa hoo namni dhalaa fuudhee bara nama bar biyya guddoo bulchuu jiru bara. Awwa tana jii dhugaa keeti. Tana dhugaa dhugaa dhugaa. Hoo tana taatu laaftuuti. Si haga geessuun jaayaa boonu. Jettee mi? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam akkami? Akkam nagaya fayyaa? Fayyaa, jirta? Alhamdulillah nagaya. Alhamdulillah. Taraawii salaattee dhuftee meet birraa buuftee laa inni asuma taa'a kanuma jala ka'ellee taraawii dhaqeen salaatu. Taraayin hin jirtu bararra. Ana maal feetamee kunoo. Ara Sitti himee si dadhabe. Maal na himte sa atuu katti himanii nama namatti itti himaniitu namatti himaa himna. Bararra taraayitu hin jirreeti. Masgiidni cufaa beektaa. Koronaa fi roobaa hojjetachiin tun ol seenuu naman dhiisu. Akkas taanaan irra laabbisi inni asuma jala taa'a gaafa taraawii. Saduuba akkamii si taasisa jala taa'u qoyeen kun akkamii si taa'ame. Haatee salaatta akka namatti salaanni kee salaattee si bira dhufe deemtee salaattee hin dhuftu. Masgiida cufamee akkamii duubaanis salaataa duuba dhaabbadhee. Maaliif duuba salaatta fuula duraan dayitee salaatta. Cufaa siin jiru jiraa bara. Masgiinni cufaa ta'u asitti onni dhorkame mana keessatti masgiinni cufame mana salaatuun hin gonkumattuu hin danda'amu. Ni salaata saa manatti salaati boo ishaayii rakaa afraniiti firraa hojii jiraa bar ni salaata dumaashi narra dhiise ati isa. Wal gorsinaa barsinaaf inni kun. Wayi danqaraan keessa yaa'u jaartiin tun akka asuma keessa na dhaabbachaa oolti haa guyyaa rabbii keessa dhaqi as dhaabboo salaati achi sa'aatiin tun salaata kana siitu fide moo rabbii fide salaata kana. Ati fi sirruma salaataami. Niin salaatee. Akkas taanaan gaarii. Maal jettee? Haya akkas taanaan duuba haya ooyi booda walitti dubbanaa feeti. Dumaa Kan inni ishee immoo waan kan duraa si fidu. Waan ta'eef. Lakkii rakkoon qabu wanni deemaa jira. Yaa xiqqii immoo akka mana keessaa yaa darasaan fuudhee isa kanaan beeku wallee. Tiyyaan eegumaan fuudhan irra darasaa taatee Tiyyaan sheekuma ilmiin xiqqoo nama maraachitee ittiin duraan Oromoo. Xiqqoo san qabdiinsi. Sanuma kaa namni kaa yommuu akka nama jinqa suuta suutaan Suuta suutaan itti nama galcha. itti nama galchaa kunoo isiin muka isin nama keessa yaa ah. Rabbi si haa gargaaru. Salattee dhuftee naan jetteen xiyyaa. Haa akkaan inni hiikni kun gaafaan fuudhu san duuraa lafa kuma meeqa jedhanii manni murtii irra farrame yaa wayii. Hin qabu haa maallaqa dila kana isaaf. Salaan si baasaa qoy biyya alaatiin si geessaa. Miidiyeem kaayaa qaruma agartee miidiyeem dullattii illee miti ilaal maaliif ta waliin maramni ichi darbanillee maan taane. Mizeetu na baaste. Duuba namni niin baasu sumaan naaf eemi isaa asitti biyya tanatti. Yaa ilmootee dhibaranii kun bari yaa waa bari saayibaa. Waliin deemnaa bara. Yaa mana kochiisin sin jee jalaan maati. Naaf eetu olii itti yaanaa qoy. Dhaga'iin amma yasiin ana. Duuba ishee. Bara ni nyaaddu. Bakki nyaadhu. Nama saamusa nyaatu fakkaata gisee galatu. Maallee nyaatu. Garaan nuufitti saamusa jeeti. Sooma naa. Akkuma keetii seetee kan namni Sooma naa nyaatu. saamusaa faaroo kana fidde. Dhiisii hoo kana birraa dhiisi. Aboo maaliin nyaadda kun garaan oogusee? Wayi. Waan hin deemaa kadhaasu wajji haasoo hinaati. Aboo naaf eetu teela dhina yaa obboleessa kiyya kun nyaanni manaa kana maqaa agartu kana. Kana bikka fabaa yaanee haasoo hina naafeeti. Kala awdiin baay'ee kalaas. Amma sanatti hin dhageessi isaa balleessi jechuun siin hoofi booda. Aboo akkas faa jetteen isin ajjeesaa miti. Narra kun na bira qotteessu duutee moo? Fayyaa. Akkana hoo dhiira akkattiin beekaa barti. Yaa keen isii fannisee jala qabuu taani. Sirran jabaatin boo. Dhalaan moo? Oortii dhiiran garee deemati. Gartee duruu gandii dhaga'uu eegalee isaa. Hai xiyyaan qofa mana gubbaa baafachuu qofaa fi bara. Hai. Ammoo dubbii dhaga'ee walii rannoo. Aboo yoonan afaan isii micciiree hidhee isii haa baadhan namaa miti. Hey! Intal! Wayi tana. Yaa darbamtu! Intal! Haa maal taate sama. Fuuni kaa kaartoon kee kana kootu kana maan asii gisee keessummaan dhufte naan qaanyeessitu kana. Soomana soomana maal namaa dhiyeessan sambuusaa fi hiriira namaa dhiyeessan waan biroo namaa dhiyeessanii. Fuuni sitti meeqaaree galgala kana galgala sitti himne aniin kun akka tasaa yoo keessummaan dhufte waan kana fidinii kana soo gidda bar harkaa miilaan itti saffartee malee eenyu jaa'u kana. Eenyu? Irra taatu kan fincaan harree fakkaatu kana fidda. Wallaahi. Awuuzu billaahi. Awwaati yoo maan si fuudhi awwa. Tafuutu ni barbaadda kaa. Awwa mee deem. Way alla uunna. Yoo maaf ol keessitu hundi waan mana jiru kana. Hai. Awwa dhugumaan. Soo hayyee sirraa fuudhee maal feete dubbina hojii feeta. Ati moo bara ati haadha mana kiyyaa qashtii bari yaaboo yoo eenyu ibsitu qa yaaboo. Boo eenyu sossobdaa miti te sossobdu barbaadda doogu takka maarree harree ogu takka fincaan irree ittiin takka namarra bitee takka Amala dhiiraan beektu sana. dhaga'i. Mana kiyyaan barreeteen qammaan tana. Amala kee. Bara gisee keessummaan dhuftee bara mala kiyyaa lolol. Maaliif lollolta namni gisee keessummaan dhufee lollolama gisee sun keessummaan namarraa galtee lollol. Osoo ganaa amma booda hin baantu. Haa. Keessummaa miti maaliif magaalaan guutuun buqqaateen dhufne. Ayyaa ati maqaa maqaa hojii dhoon bari hin ta'u barati. Ijaa kan maddaati immoo ati hin taaneewu. Narraa naaringa. Inaarin ta harkaan dawanii eegee naasas. Dubbiin isii kee kara salaataa. Ah sakkan narraa naaringa. Kee kara salaataa. Dubbiin. Hay. Ol kee. Kee kara salaataa kee salaati. Ci deemi. Ol kee siin jee bar. Sayyaa qimee xiqqoo dhaabbataa xiqqishuma. Yaa akhiinaan jechaan oliin akhiin hin jiru kee ol kee. Yaa obbolii dhaabbataa. Obboliin isin jirtu. Niin kaami. Niin kaakay. Lakkii dubbii tiyyaan lama. Ay lama miti kay. Si haadan maruun jee baarsaa. Si haa boqoo ibsuu deematu. Saambusaan boqoo qilna goote. Ah. Aboo asitti hirriba qotuun isin taatuuti. Kawajisaa haatanii qo'e. Hanga iraamni gahuutti harkaan irra kaayatis. Maashin. Anis keessa isaanii raabaati isaa meeqasa hiraamni kee jira. Baatii takkitti namni kheyrii dalagatu kanaan inni naa rafa. Mee keetiin kaas iraabaas ni kannaan. Muhammad! Yaa Muhammad! Khay khay khay! Khay raabni kee inni baay'ee takkitti namni kheyrii dalagatu kana naa rafa khay lafarraa. Maal isa maal isa maal isa maal isaati? Way maali? Maarreen. Maal haasaa olti duuba maali? Irraa funyee siin ta'u jiraara sana dhiisi Waan maali? raftaa maxaa hiraaba nyaadhu hiraabaan siif kan nuti masaa laali saa meeqalaa laali saa si bariitee jirti fa'i. Haaya deem ni dhufa khalaas. Haya. Haaya khalaas deem. Deem qopheessi khalaas ni dhufaati yaa mumii Haya deem. haya ol ka'e. Khalaas deem ni dhufa deem. Haya lafarraa. Uff. Oo jaartiin tanuma yaa Allahu akbar rahaatti fudhatan jaashee kootu meeqaan namatti maxxanadha. Tuni rahaa huna kuttee rahaa na fudhachiiftisa tun. Muhammad Muhammad Hay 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 hay. Maaliif itti deemte isa hirriibatti a'uuzu billahi min shaytaan rajiim teetana rabbi namaan hin dhayin. Amiin amiin. Maaltu maalti ol kee haala farraa. Haa du'aa godhu jirta moo sana haasu jirtaati. Yaa obboleessa kiyya gumee qaansa kadhachuu jira yaa ofee kaa. Haa ilmiin xiqqoo nama amiin yaa mee du'aa godhu itti deem haa yaa. Yaa Sababa hiraa godhi yaa. dhiyeessee ee fa'i. Dhiyeessinaan duuba hiika haatumoonni kana deem. Maal yaa isa Deem yaa dhufe ah. Yaa rabbii kiyya. Dhiiroo maaluma dhiyeessite dhiiroo yaa. Nyaatuma kamii dhiiroo keessi akkanatti. Yaa furdoosaa. Furdoosaa ta'e. Maal guyyaa Hiraaba. Laal yaa laal laal yoo si harkaa wal dhootu illee rakkoon qabu bar laal niin qalaxee yoo illee za'aan tun hiraata moo haftiira moo mee maal yaa moo hiraaba yaa Hiraaba haa hiraaba osoo markatan nyaatanii nyaadhu haa yaa gumee nan cinqini. Duuba rabbii kee haariqa sodaadhuuti waan keessummaa irra himtana ni beekti gurbaa saniiti ganda keessa walaa harkaan laaqee qotee kaminaa dhiyeessite silaa owwaalee deemtiin cuqqaalee rawa. Oo isaatiin tun qoy diina hadiisa natti himuu natti dubbadhu haa mee dafiitu natti dubbadhu mee kana jee namni kam hirriibaa nama kaasa haaliqa kee sodaadhuuti yaa natti hin gafin kaa akkanatti yaa. Yaa maamma maaliin si gafesa mucaan waa harkaan hin xuyne na diifaa kabirootiin sii kanneeti sanii miti cuqqaalee rafe haa yaaboo. Yaa uume bismilla jee Awwa mee dharraa deebisiite yaa. Bismilla jee dhugee si Sabar agarsiisa. jaartiin bar jaartiin siin jaantuun bar waan irraa jaartii taateef qabdi bar. Ee dhuga. Dhabdee dhabdu bakulee affeeltii naaf iddoo kana naaf iddaa kana ka. Kunis maal waatee mee viitaamin C dhaa bar kun waa meeqa of keessaa qaba nyaadde si agarsiisu laa as laa yaa. Akkatti mi'aawu laa yaa. Awwa rabbii haala keessa sodaadhaa haa uummanni biraatis akkanuma jiraa qoy. Nuti irra wayyaadhaa waa meeqa nyaata koronaati waa meeqa waan nyaatan dhabanii jira. Nyaadhu. Yaa gaafa kaaniin jajee dhiise namaan jajee. Saayiba kan jajjee. Akkanumatti harkee kamiisumaa hiraaba irratti saambusaa fidduufiin tuutuun jaartii miti jeeni rabbii sanuma naa deebise gaa galata gartee. Furdoosaa yaa. Furdoosaati yaanis beektaa laal. Aaraan an aare sheexanaan a'uuzu billaahi min sheexaan rajiimiin jee malee. Makiinaan na keessa bahee malee jettu silaa isaan si dhawan ammaas na beektaa isa mana kiyyaati. Garuu yeroo hunda gaa jaartii cafaquunis eeybiidhaati. Dhageessa amma tanuma laal talolaatiis miti tanuma nagayaatiin sii dhaaban. Ilma Abdallaa ta'ee namni saambusaa hiraabbachuu dhiisiti. Furaa irratti nyaachuun qaanyii anaaf amma booda. Kanaafuu hirriiba kiyyaan naaf gaariidhaan. Hirriiba kiyyarraa hin dhufee si kaase jettee waan biraa takka naaf jidduun jirtu maasan takkittuma tanaan sii dhaaman. Dubbiin hin jirtu gaama booda. Hoolaan na dhee malee jettu an siimen. Maal jettee? Dubbiin dhiiraa takka. Maal jettee teessa? Akkasiiti furdoosa. Nyaadhee khalaas kana ati nyaanni gaa alhamdulillaahiti. Dhugee naaf gaa dhugaatiin tunu tanamaa waan dhiisinaan galatoomi garuu rafa ofiin deemaa ni rafaa hirriiba kiyya na kaafnaan ammoo sii beeka. Haay daqiiqa 10 fi arsaa laalladhu maal taate salaanni gahe salaannee subii akkasuma qalbi takkaan rafna. Hayyaa eessatti hirriiba fiiga seenne? Hirriiba halkanii daqiiqaa 10 dabarsuu jechuun bara. Guyyaa ilaa za'a 10 walirra fidhaafi. Hin deebisuu bar maal taate? Ati kun maal? Kanaan naa caala ka za'a 10 kana ka daqiiqa 10 kana. Daqiiqa 10 bar akka daqiiqaa 10 jechuun asii tarkaanfattee mana hirriibaa dhayite. Bar hirriiba halkaniiti bar. Hayi maal taate? Hayi daqiiqaa 10 guutuu. Hayi siitu naa kafala moo eenyuun naa kafala kan hin daawwannu? Eenyuun naa rafoo? Moo televiziyoona keeti annee edaa jettee. Hayyaa. Amma bara hanqaa asii tarkaanfatteeti mana hirriibaa dhaytu daqiiqaa 10 sana hanqaa naafeti wali karaa karrattu taatee bar laalime saatee. Ee achi deemuus dhaabbatumatti irra haadhumu. Haadhumu salaatoo. Koo achi deemee siin jeesa. Way kun ajaa'ibuma qabammoo. Way ammas numaan kaasagaa irra fugaa hirriiba kanattumaan hin dhiisne. Waan fedhe haa fidu fedhu naa tumu malee anis jalumaan hin hafne jalumaan deema akkam. Dhaqeetiin kaasa haa rafu. Hirriiba deebitee duruun ijji si guduunfamte. Kai mee kai Muhammad Muhammad kai azane kai kai yaa kai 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 salaate kai azane kai kai azane. Yaa saamusaa rabbumaa jedha dhiisaa maal taatisa? Sanii irra faana dhiisaa qoyi. Mataan nu ho'uu jiru hirriiba dhabutti hin jirre yoo ta'an hanga soommanni seena kana ganamaan na haaf taate. Mee akkamii sii taa'e? Sheekummaan tii kalaas nama qofa daleetii ganda guutuu kaase katii yoo susu ayi. Dura sittiin gaafatama gandatti gaafatama haa dura mana keessaa kaasee ala kaasaa. Barni hin beekatan. Duboo. Yoo ati ganda guutuu kaaftee ani fiifin kee dhaabbadhaa mee deemi ganda kaasee nokkootu. Haati galgala qaatiraa bultee ganama rafta guyyaa rafta maali? Halkanii guyyaa walirra jirta hirribni gayaa ho'e. Amma mee waliin karaa kadhu sa'aan kuttee jirti yaa ho'e ni salaamna. Akkamiin taatu? Na salaachistaa boo feefa. Yaa sheekha na salaachiftaa. Ee feefa. Osoo Sumaan irra wayyaa sumaan irra dhiiraa feefa. Dhagayisa. Sheekummaan laal namatti dubbachuu mee keessa malee sheekummaatii yaadnu ishee taa'u jirre beektaa? Sheekummaa anas keessa hin qabaas hin jedhe keessa. Akka akkas ta'e niin beekaa bara amma feefaa ni salaamna. Niin kaa hordoota. Niin kaa amma osoo deemtuuti karaa biraan oofu jirta moo? Siifiin himaa Ayyee niin Niin kaatiin irraa deemu. Ayyee. Khalaas. Ammoo harka kee biratti dhagee namaan booda siime. Ulaa siime. Dila ammaan tanaa hirriiba irraan kaane jechuun inni kun kanuma akka mi'aawu duruu karrisaa akkam laa musiibaa. Muhammad Muhammad yaa hoggumee qaasi kaasi yaa hokeefa ol ka'i ol ka'i hoggu. Muhammad ati Muhammad ati yaa maaltu kun ooyiruu teessan keessa gala isa hojjetamu. Eessa sii eessa sii Os os. Tana ooyiruu teessan keessa gala isa Muhammad. Oh gabbi hay rafi duutu dura. Yaa miskiina tiyya. Awwa harka kiyya kunis bara waa khayritii miti yaa Firdaus. Mamaa gaa inshallah manaa fi maatii siin geessaati. Akkam taate samii? Akkam taate naan jiin dhiise amma. An salaatuma salaatti keessin jennaan haatee salaatu bakka bee namni fuula keessa nama dawaa dhalaa akkam fuula keessa na dhoyte akkana na goota amma akkamittiin gabbaa. Moo namni dhufeeti. Salaamu alaikum. Waalaikum Waalaikum salaam. Wayi soddaa kiyya akkam? Akkami? Nagaami? Nagaasa. Fayyaadha. Fayyaadha. Hollaa asii taate kayyi bishaan Nagaa. biti kayyi. Laa, Laa asumaan taa'e. Asumaan taa'e. Bishaan biti kayyi. Asumaan taa'e. As laa. Asumaan taa'e. Asumaan taa'e siin jeela yaa soddaa qaalii. Akkam? Nagaami? Fayyaadha. Fayyaa karaa si dheerate yaa. Soomannee hoo? Soomanni bareeda alhamdulillah. Wayi barana maal taasise moo barana wayini baddee moo maal kana Soomannee baddee akkasii? Na qofaa miti bara addunyaa guutuu badee barana. Yaa horii si gaa Addunyaa guutuu badee. Egaa Barra akka jaan beektaa warra soddaa kana hedduu jalqaa ceesanii. Saboo kitaaba warra soddaa kana dhiisii nu bira kottuu si jechaa jiruun. San qofa osoo hin ta'in kaa arra beektaa addunyaanis dhukkuba kana jecha waan gabbaba'uun hedduun dhorkane jecha sanuma faana. Sababa kuni sababa maali? La ammas beektaa isin amma dura aruuza hedduu kaa akkasitti. Saboo yoo akkas ta'e hoo Seera dhuftee deemuun teessee obbo Baleessi jaartii tiyyaati saboo maal haasofte saboo miidhaa pooyinsii fida. Laa rakkoon qabu bara. Awoo yaa hordoosaa maal taasisa? Maalitti? Fuulan guuriin kaayoo. Hayyee. Fuula akkiin siin jeeqala. Akkaas jaaladhu bara na beeytaami. Awoo yaa arra fuula gaariitti fuula mee arruma gammadi mee arruma fuula faa godhu. Akkamittiin faa godha gaa fuula kana hunoo narra deemtee. Numa harka kaasii lallattuu narra jirtii mi mallattoon. Duuba isa tana isaa dhalaan tun bara kijaan bara dhalaa fi aarri bakka ba'uun hin dhabduu jaan. Duba ni Duuba harka asii mee arrumaan tana mee Waan waan tana jechaan dhageetii mee arra sirraa haa dhagahu. Inni harkaa bara jecha biyyi sila harku baate humaatiin amma ni harka ijaan harka. Waan ijaan Akka sababa dhabduutii makiinaan irra kootu haa kalaas mee arruma nu baasi gaafte. Haasa'e haasa'e. Laa rakkoo. Oo dhugi. Haasawatti maal jedhama? Hoo dhugi haasa'e dhiisi telefoona ofirraa iti. Ayyee ayyee. Wayi mee haasa'e haa kami gaddinoo nagee qabanii? Namni nagee. Nagee qabda isinis. Nagee qabna kun hundillee. Hai hai hai. Maal taate usi? Maal taate? Maal? Maal taate? Maal Gurbaa taate? kana akkan suturan hin beekaani. Maaliin maaliin godhe? Maal ree kun maal kun? Lakkii. Boo horii abbaa keetii seeteeti wanni akkanatti nama tumtuuf ilma namaati bara. Yaa dhaabbu haa akkasii mi'a. Hai. Kasoddaa maal is haa maal jarjariin kasoddaa kiyya maal Lakki taate? akkas hin jenneeti. Ashaangullitti nama maal isin haguyyuu kana tumtuuf akkamiin fuula keessa fa'aa kana tumtamma? Laal awwa akkamii ashaangulittii boo furdoosaati yamoo. Duuba wada isin ilma namaati miti. Sa'a wayi yaa. Si kanninaan horii najii magaalaa bitatan seete ilmoo namaa. Soddaa akkanatti hin jarjariin kaasa maal taate wayi? Duuba ilma namaa ilma namaa. namaa. Suutuma jennee kaan nutis beektaanis yaa odhiis kaan duraa jaarsa jaartiin beektaa waluma lolli beektaa. Waan loluun waan jiraati. Duuba ilma namaa akkamitti kana tumtu fuula keessanuu osoo beeksitee hoo. Mee maali sababni maali mee warri wal loltaniif sababni maali akka sumee akkatti? Sababni wanni irra na tume hee salaatumaan jeenan. Salaatuma moo? Awwa soddaa. Nama salaata qabrii keetiif bari siif dantaa miti dantaa teetiif nama si kaasu salaatatti akkamitti tumtaawati? Bari tumni yaa waan maal harkuu. Boobar namni kana maallaqaa miti laal heeji. Ni hun arkamu addunyaa kana irratti namni baatatti ni yaamu. Hin ariin isin deemee. La kanaafuu nuti wanni kana si keeneef kanaafii miti. Amma la amma nuti si mitiyyoon suma biran taatu as ilma. Saa ijaan nagartu soddaa koo kaa'u. Amma isi Lakki lakki. laaf fudhatti deemaa jiru kaas. Arraaf irra dabriif khalaas dhiisa. Maal akkamitti? Yaa waan dhagee dhagoo baatti soddaa dhagee fudhu yaa. Arraaf irra dabriif dhiisa khalaas ta hutte hutte galaanni haa fuudhu taaftee irra guddoo irra dabriif arraaf. Hai. Amma akkana si godhee taatee marifattaa fi kana. Kun diina gaaraati bar shayxaana gurraacha nagartu akkanatti. Akkamiin ilmoo namaa akkana godhanii? Yaa ajmal keenya yaa anaaf balleessee anaatu kunoo arraan booda anaaf balleessee mee takkittuma arraan tanaa tanaa irra dabraati yaa badii tiyya tanallee ala nan baasinaatiin dhiisa yaa. Eega akkas jette amma ati dhageeffadhu ani amma fudhatee sin deema kana mana eega ati diddeetiif jaalattee miti. Laal dantaa isaati jecha haa lubbuu sirraa muru. Anulee isaallee quufe deemii teetiifillee niin deema silaan waa hunda ulees quufeetiin jira garuu arra eega dhiifama siin jee dhiifama eega siin jee irra naa dabri jee atis irra dabriif garuu waa adda takkaa jira waan takka yoo naa guute arraaf irra niin dabraaf niin ta'a. Maal akkasii godhu barbaaddaati? Moo ganaa akka dahaba si bitee waa hunda si godhu ganaa isarraa eeggattaati? Awwa dahaba yoon ani hin binneef eenyu bitaa isii tana mee furdoosaati yaammoo jala hanga gubbaatti itti kaaya miti dahabaan maal taate? Miti an dahabaa miti an dahaban fadhu. Wanniin dahaba hin xalabanne an sirraa wanniin sirraa xalaba dumaa hin beektaa? Ganama kaatee salaatuu, duhrii salaatuu, taraawii salaatuu, salaata gizee salaatte kaatee kaastee na salaachisuu, waliin salaatuu takkitti matan. Waan biroo waan takka illee hin fadhu akka dahabaa naa bitu qaba. Tana godhuu ni dandeessaa? Si wajjin hin jiraadha. Tana godhuu dadhabdaa? Ammaan kee obboleessa kiyyaa wajjin deema. Lameen kana keessaa takka filadhu. Ah, wayi tanumaa miti. Niin danda'a awwa tana sammuutii yaaniif itti haasa'u jira yaa'u. Yoon aan ganaa waan kana godhuu baadhe yoon salaatu baadhe ni fudhatte yaa'u arruma kunoo salaataa misa. Dhageeffadhu. Qabrii kophaatee ciista. Isin ammoo akka qabrii san nagaan ciiftuu fi kana jalan dabartu. Ibaadaa takka kadhatu jirti. Hayyee kofiyaa tanaas firraa baasi. Kunnoo Tanaas kofoo firraa baasi. baasa. Kofoo tanaas firraa haari. Niin Tanaas baasaa guutuu firraa si baasi. kofoo- ah. Amartiis firraa haari. Hayyee furdoosaati jedhiin baasa Guutuu waan firraa yaasi. Niin baasa. Rifeensa kanaas firraa ciri. Qeensa kanaas Niin firraa jiraan ciri. siin jee, niin jira. Shamiza waan akkana akkana qabu kanaas firraa baasi. Na dhagayame yaa ajmal keenya yaa furdoosaati yaatillee tanumaa mitaatidha himatte tana hundanii godhe bakka kalaas takka isiin dhiisu narratti hin agartan ganaa badii takka narratti hin agartan. Tun ammoo dantuma keetiif ta'uu qofa beeka. Akkasummaan dhiifama naa godhe yaa watanii akkana godhe tana ah.